Ega kuma betu gederam saboda motumani reforma to gurgudda dadda akan gocha ture kara siyasa kara hawasuma kara dinagdes kara dinagde jelqabu makase qabin sadinagde kana sirresuf nagde etiopia biddo isamalu gesisuraf nagde kana transform gone akuma yadne biye kana kara badalina rabusu dafi foyoms addadali nagde kana fimraji sakanjedu kanke torera yoromarefu gedemsu kun ufela kanjel qame garu juru kana addan basne walakan amma kanjel qamu inne kan giddu kale setti kan uf inne kan mo warati kan ufu dajadame yada kana ne kan juroni foyom sadina de konji tama kan ture ega jerma yaranu jecha dufne reformi sa gutuma kesawan gallefi amma reformin gutu te juratti olera kan jede motumani ipse kanafe choda kanandra wano jennatu renduma kan cimsu digde kenya cisise sarakha grarara kan gesisu bae reformi guddate cabensa digde kenya ke satra kinatore kan fundamentally hiku wandu kharakha chatra kan ke sa kan butenu basu wantef reformi ku reformi guddada bae reformi sena cabeza reformi cimada reformi onneran antumaran jurutu geshu qabnura kan wogowon kudan sadi sodoma arfani afurtamaf ulit qatamani turan kinaddada kan hiku dandau buqonna arake sakannu gashu wantefi gutuda gutum mar antigalle kan jennechuda yeron kun yero tinuni foyum sakana juro oshwar banne wantefi yero itti qopafne harra gochu qabna jenne yero yanne wantef malif sayedo sinib samalife kasra sitme sarka addadarat reform de dojja turera buqonna addadaqaba amma sagutmana tigallu kana gochu kenye dura worrowon kana rojja turre iddo qabachu qabuturane fakenyaf gudin biyek kana madda bayera dufuqaba madda gudina babaddisu qabna jenne yujel qabna jira qonna ratti tourism ratti manufacturing jiru wankun albuda iddo qabachu qabu akkasan bu'a basajirani akkayane takade majirani ilahu firur bachi satore kara esir kena gudda qabna jenemni yara tagafa haiger 1.0 launch kone rakinni dinagde kana kena esit jenne isa hojjette qotte dafqite gatisatu nergin sakana derbun ndey soturte rakinita kana tetta isa hiku qabda akkani hikamu agarsisu qabda babalisu qabna madde gudina gafa jenno tourism rat honojette jette fitu qabda at least fundamentally chisiksu qabda digital transformation finnenera transformation kun ufu qaba financial sector kana chimsu qabna nera chimu qaba banking de delabia kana de la kesa ture kun sirraw qaba ture erga kun teeti kan gutumma tigallu jajennef yeronsa kana amate
amma katau ija kallatti kenye akamotumatti asgau fujenne ija baragenyef harate chuda. Gare kopi baye da kongo da mature karato ko kuman silesi kase oji sektor leto jennu bua agriswa ke jelkabene go chuture kopi ntoko ini san milkof nejira lamafa kalensi jirenya tasgabaw qaba kanjero kaletin ture kopi insas sedabalata kana go chufmo policy ni mallakaf fiscally fi monetary policy ol simatani akka qalensi jirenya tasgabaw godu qabu yere me kaletin kaame isarrat juroj tamatur yara akko wobatte kesma wogga kana kara kana juro milka awa bae juro abdina mahortu jitame qalensi jirenya bae tasgabaw dilqabe jira wogga kana akuma kaletti kenye kara persenji demar ani kan finne in fact kan ja kana mowet dabalte am ja juo lay ke sajira wera ishagru fera nan fudu ni jenno kan nyaata alata ani kara persenti ko sheni tigribu ejira kalensi kan oligaramo ko sadetif tuqa ja te ejira bae bae garbu ajirachu kana kan sadafan foyum sukuni namota midu yaqawu fi isa kamitti sirresena yore taqopofu tokofa adabasnu enyo akatani lamafamo isanin harit gargaro ndenyu aqopofu no kanjeture sadis qopifinne adambasne ujeta motuma kesuma you know qasitno argatu kumatako kumala margechature kana kamitti sirresena akabit gargara kan yurratti kallatin ka me resource identify godame namo ta gargara mu qabani karrakatan wara safety net fajira akam ta gargaru akamittimo akasano fu gargara ni fa gargaru ufuma qamari safarutun tane akasano misheni jeneni sani gutuma arange dranif malagonu kan jero qopin ture sa tumurre amma niskar jurutti gala arfafa reforming kun humna wuda barbada humna finance kuna finance kana balinan to jenna afinno kan turjere to kana diplomacy exceptional ten jurum bae ojetame nyumicha ministeran jelqabe timin macro yeroba efudate bae wanda dabsatreda yeroba e kan fudateda garu akunun barbanetti amma barbanne resource gudda akargannote kuma betu biliyana demi torba oli kan yamma committee reform yana de garu daf godda dara horen kun ak argamu goda mera ni garabra asa motuma sirit organized communication insa thora qabate tikani ga juro kanatti galame chura ega gminda ranol qabate kallatin motuma kesuma ojeta motuma isa bae gali gadanti qabu akamti degara kan jero ta kan tiyefate umuti ministera kan ratti dukusaturan dugarbachuf dukusaturan bae mawayen kanasan yaddesa inkhasu yero bae wo gowander bankesas hoye sofis maringo dame ya humna finance dabudane kanture cerra kana kessatiga kan wanto kon cimsenet ye hasofne namota nugargare ne ujinis resourcing kun borrota gali tiqate qaben ngargaro tanan yesafnto tanan mutafu kun jirutre mutafu nuf priority in Kenya umetegenya de geruda kanante etuga bakwa ke
percentage di bawah ribu sahdi. Ini nama kumato keluarga tu. Nampaknya no kalau kuma afurit terlekat all fudan dah ufe. Wanak kasih tekan kan ujatam. Karena safety neti tu kofa. Nama negar garam ni. Minan betani fair makan dah manif. Minda wanak falamuf all kabur atau kola mafamu. Karena cerakanan fayadamne takkamak nak kisah bawa kerenda anif. Namun ujitani ofgar garunda ani akasan ofgar garani fagar garro kanjura cula. Kaisila kanen design tema cula. Fakinya horda ko kisah. Namun kuma tak kuma nama kan safety ni terajuru hujurade. Dosanat tama pampio ergite. Yokan keratun no yosakte. Yokan awo agar garte, of gar garun denda uta. Jua kan mu negeri kita agak-agakalanif, wanitikaan, hari walat tefi, ufar gar uta. Kanama, waradan itu ada bahasa kafir gucajar. Mali ew kan gar garamu kamu, mali gar garre, of gar garun denda u. Namni, umurisah gutu gar garama katu gucung kamu garimi tukun. Namafis garimi ti. Mau maaf gara miti, siapa fikir gara miti? Kanaf, kanalat iafate bring gudan, kanaf akan ramadhan mukadam ejra. So mau man. Ibu samudan dalat. Bilena jahatama kan tau. Ekuni gamalin ni gafa. Kedua mesti kau nufu, getin dah balakan jual soran jira. Walakkan soran ada, walakkan mur ugada. Getin kan dahulu dahulu SS tadi sejauh ada basne. Aku mesti tu kubawa ada. Ini kan tahu dah. So bawa ada ni lale. Bawaan getin sah dah balenan, umat rata bawa tahu denda. Kenaf, gertoke, mutuman dia geru kan jeruni. Kalau tin tajer aku mai cura, amma saya bawa ani berisad desa majanu, makam fakihnya. Kedurum sakanan, aku menjadi tuho diversity, by all kacura, by all bafda matau malam ini, aku kanan tanef, katinsa tasga banyak katur gucucura. Nakun kamti rawat sama jette, kerama petrolnya matul ti rawat sama. Ketika ni kambite gasus, mahu tu majat efi, mahu tu man bahasa offerta misa, ketika kajuriti umat itu indah bersuai juga. Kerana ni garu, ketika ufum ada belum kamu, alifi, ama ketika cai ketika bunan dabala ujar de dalan toko, yokan ketika budenan dabala ujar de. Sebab ni tak kunci rukan getih balik situ juga. Sekali, mutuman terkam fikir atas resa tahun kamu. Garummo itu kan aku cuba nemu jaga tin double fee. Warak bawa akan ratimo. Akan getih double aku cuba akan mutuman gergaru fee kalatika atas juga. Na getih tak double lagi orang. Maju raga lah semua semua kasih juga. Kanaf, amu merajin kabe, ujit tisir. Eh, cuma gahabet merufu, sila gatinsa alka atur mini. Ini akan kane te, gatinsa tilma mama cula. Ega malif basta malif basu sehirula. Basi badate basung kamu. Kan anda tu, projek tu tentang dari jel kaburan, projek tu terjel kaburan ini fitur di sini gugat turan, hannan, bahasim bahujra, inna kasihun, abba cuka abba cuda, bahasim mo, mata ke faida bus, akam jenne min darat ikam bahu, yokan mo, homisha homish mada baluf, kon ratti. Manufacturing ratti, albuda ratti, ni bau, bahasi bau kabuda. Malif bahasin kuni,
imbasta garu debise gari gudasi fida mine konaretu baste omisha hushuma ndabala exporting en gudata gatin tasgaba kanaf kun basi ati basu qabdu ininu nje chajiru basi useless te basin gati imalle akam bane gochuran hala finance kenya sirresu qabna jero kun bay bay bachisada malefe yero derbe keset wan bay bedejira amma messi mete kume likin tokotokun projectin tanegratte be bay sigdi sega fargetom horin kun itu dogati qaburatte be erate sila mam dide kana gargarate yadna wanin mallim basnu isamelo garun basnachu iyese kje gargarun garu nuf numala ichajerachu da egamali ija foyomsi kun ngoram nefe rakkin dinade sitoy bay bay ballada ngelifan distortion genna one bade one amma te bade ichuda distorted kante gatin biye kanarat sirrin turre price for not right ati export gote export gochuraf gote wana targettu fi nikanimmo contrabandi dan basen inergatu tokomene akam gode exporterin karas ritena export goruf kaka distortion gudara ati gati ati baser jette report gotu ministera galidaf ifgetina te dugmatte basta tatta malif paral market degte birri kara gar bar argite qodabite fiddetta akamte e galisrite report gochu dandesa investori tokko biyehnet invest gore bufadde achimo birriko base undanda yaru undandaw malif biyikun biya hankina forex gudda qabdu yaramte bekamte tabinyaratte maqaharan bekamna kungode dufe invest gochu bananimo galin injiru homishit injiru investment akuma betu galis ndabala homishahu jumat ndabala kanaf distortioning kun dinegde kana akasti qabate kan tureda dinegde arka bodet hinetu akona ma harka hite figetetti eno bitintrada kan de mature kana ke sabasa kun humna gali sasabu kenya humna omisha humshuma kenya humna investment kenya de chara ndabala ba ise gulisa chura malef inni hala male badature ndumtu inni wallara qatures asuma be wallara exportature formally kara formal halatena kabiyet futa kun gali kenye dabala forex capacity kenye dabala investment gudisa kanani kan haladaten galin kenyes investment kenyes shalagin ala ndabala kan jene yorochu kan reforming kun reforming gudala wan bae chapse unuma bali sabase gwarbechu famannim tar am burjaje martu fu yaddo akuma wan bristo ko fete kan neejru tesga bayawlale kun gemachu gudala marif baa gudda baa qima ummatarra motummarra biyirra kase kanabode bi buqonna garara takacetuf hunnu gudda fide dufachuda kanaf sirritti kan undumtu ubate
yurroshennan inni nagadus inni qotus inni export gorus shaar argaturatti tiyefachu dise strategic te kun anaf faida guddaqa yede yade kallatti mutmat de majuru kana hubate hundu woldu bise ojete ni nagadus sami charra debe sirian gati siriten yo gurgure ulumatti fe kuni humna gudda kan nofta toko ya kallatti kenyan kallatti reformi kesettes plano gakorani kesta kuma betu marati efanna sektara kam gargarra sektar ni kammo esake esere bayeru kallatti kenye jira sirriti tiyade me jira so amma hori argannu kanam amma humna misoma nu devale mekana sirrit sektorota dinagde transform gonen ratti yo invest gone projectota yelqabani rawata murratti yo invest gone humna dinagde kenya baise gudisachuda akuma yadne wogowan tikakesetti biya gati gali giddu galessa abdu kaysa kagenyuf kan humna nulatuda gakun jurubarbada tesiawura miti ndujilu tugaru qaba asan motuma kanawbete genama galu juju qaba inni qotu olea galu qote bulan kenya mona bae nubon sejira juru gudda khalu chayiro amas mot ciccete rachara kanachala wojete inni omishu omiyaw shumayo debale inni baratu jabate barate dinagde kana norka fudachuf generation norka fudu qaba inni tanu mo kana fqoppa qaba kana fqoppa he akuma yadne biye kana the beacon of prosperity fa kenya badadina adunya ratti gochufi rabinu gargara jira karama sirre de majira yero kenya kun yero itopeti yero mata kenyati man kenya qararete kanan oldu bise sirito yetitanan biyukun biya manishe adunya ratti boqol qabate dubatu boqo gadi qabud isne afan kenya gunne biya passportin etiopiawi kabajet tiqabu akkatatuf abju qabnu kana milkesuf wan baye karara de majira kanobate ndumtu jabate akawjesu kanuman qaben amsergu barbada motuman kanaratti baye qopaye jira motuman tokofa kallatti clear te qaba resorsi qabunduma sektor ta narratti invest gochuf qopaye jira qote bula gargaru daf qote bula fakenya fama tawo kafte qote bulan kenya akka gatin tawt ndabellef motuman kanowate foyom sa reformi kana kesette gatin taw akkan dabellef qopi gocha jira motuman mechanization irat tractor rat investment igoru cimse tidema motuman idowoni tourism yadada balisu daf mas jiru babalisan nojeta ethiopia naw mistu ni jenne akaddo qabatuf motuman sector kanaf gargar sekenu itcimse dema albudaratimmo biikun humna albuda gudda qabdi kana amona sirriti faidarano shine kunaka faidarro oluf
kalatti bahase juru la jechajira kan kanane ga mutumman karasa wanra ega mugode mundikenye simmo nojin ojete nugargare jennan juru kana milkesunnande kun halinuniti shallagi ala bushature adunyaret maqa kinya balle sera qowara banne jiram wallama le gadi bate welalte wanu ma ajaiba gone shallagi ala mystify gone namowan biye kanat investigorani ujichor badan akasan shakkanu lalan gone turer in shakkon investigore gati sambu fodde bahchun danda alata biye kanake set shallegin alajira alata fabrika daben inputi dabalata yani akashakkane kan gocha turer kun kana qabse ma fundamentally reforming kun malgoda ethiopian nemote invest goranif fedi san ethiopia rat qabane takkaruman gudisachuda malif irakkine san qabane se gudda kan ikame jataef kanaf investment ratti abdi gudda kan qabnu garu investment qofameti namon biye kenya biye alajraten shallegi san ergen kara formal ten akadfu kara banakuni kanachun motuman shallegi ala gudya akagato kara banafi namoni daldarajiran wor export goran worri oksar akachaturani under invoice over invoice goran biye alat oksuf gidra ke saturan kana ke sabani akasan shallegi argatan biyet fideni tujetani ndoko to korakateram dokaw dabe rakate dokse okan biya garra manabitaida gatin qabu kasaradema sila horinsun asdufe dachan kandabalu dendaw wan wan qabnderati o shajara rakate rakkena kana ke sabasachura kanaf investment significantly da bala garu umatakin yindumaf fayda gudda kan fide dufu akate aswan kabade kasu jere ne malek kun marako olu sritti ada mejira akumette resourcing dufu gudda da ugobol la masala kana kesset bilana demi torba ole kana kanu anqabate inni barana kuno yel qaberam torun ma kana komite kaste bilena lama fshani ol kanto bankin adunya tokofshan IMF toko ola kas jela amma yergane yiro waan argamukuni marako lootman sirti ayda jira takufa akon selesin jade iyessa kenya gargarurratti surzi baayda karramane fakenyaf amma bajeta dabalata yotobal laman kana kesettin esna manamari bakabotaatti bilena dib chani oli kantau kana kesa ولا كاجن ديس بلينا ابنا فورتما كنتو كاني يي سغرغار اولدا باين لارج وكان سوشيال سبيندينغ سجن اولما غلطتي ورسلا كاسني دبلتي تشولا كراغا برامو سيكتروتا اومشاف اومشما دبلو قبن رتي موتمان انفست غورا سيغنيفيكانتلي سورسينكون اكن كن رتي اولو
kallattiin ka'amee disipliini guddaadhaan kan gaggeeffamudha kan ta'u karaa kana qophiin guutuu akka jiru si kaasuun barbaada. Kanumaan qabadhee namoonni amma gabaan kunee dhaqaa jedhanii raafaman jiru. Gabaan intas gabbaa akkuma torban kana haaraajaa ta'eefis baankonnis haala itti deeman hin beekne xinnoo raafamanii jiru. Egaa waggaa saddeema muulu ganamaan kaatee kana godhe teejjaa turte har'a kaatee akka barbaade godhe gaafa jettu numama. This is natural. Amma garuu hubachaa jiru. Nuni baay'ee jaatti qophoofneef akka mootummaatti resoorsii guddaadha kan jiru. Namni karaa seera qabeessa ta'een nagaduu hojjechuu barbaadu shallaggii alaa akka argatuuf baay'ee kan mijaa'u kan ta'u kan mootummaan xiyyeeffatee hojjechaa jiru gabaan tokko qofa akka ta'uuf kanaan dura gabaa lama gabaa sadiidha kan jiru biyya kana keessa mini amma kana booda gabaa tokko kan jiru gabaa seera qabeessa ta'e karaa gabaa kanaa gatii sirrii ta'een bittee gurguruu dandeessa jechuudha kana keessa kan galaa jiru. Kanaaf namoonni ituu eellisiin barbaadanii kadhachaa oolanii namoonni karaalee barbaadanii shalagii xinnoo argachuudhaaf gidiraa guddaa argan kana keessaa bo'u jechuudha. Gabaa dhaqanii seera taa'een of course kan jechuun seerri hin jiru kontirooliin hin jiru jechuu miti. Mootummaan karaan gabaan kun akka seera qabatee deemu ni hordofaa garuu baay'ee waan itti qophoofnee itti yaadamee fooyyamsa kana keessa galleefi uummanni keenya laphee guutuudhaan akka reformiin kun milkaa'u gabaa tokko biyya kana keessa jiraate gabaan hundumaa sirriitti tajaajilu kan jirurra oolu ta'uusaa akka hubatu kaasuun barbaada. Mala baay'ee miidhagaa ta'e mala sharafiin tokko saantimni tokko eessa akka galtee baatu kan beeku malli jabaa ta'e qophaa'ee jira. Qophaa'insa guddaa kan mootummaan qabu kun fooyya'insa kan siin jedhe waggaa 34tti dhufe kanaaf kana danquun kana jala dhaabbachuun mootummaa wajjin rakkina guddaa keessa galuudha. Karaa mafe'een iyyuu haa ta'u akka fooyya'umsi kun iddoo hin qabanneef namoonni beekaas hin beekinis asiif achi tattaafatani adaba qabachuu qabu. Mootummaan kallattii kaa'ee jira. Muummichi ministeeraa kallattii guddaa kaa'anii jiru. Namoonni haala seera hin qabneen gatii dabalani. Jisfaabil kan ta'an akkuma sila kaasite jechuudha kan waan ol hin qabanneen saamicha keessa kan galan uummata keenya kan rakkisan kanarraa harka keessa dhaabbachuu qabu. Ingaa yeroo baay'eef uummata kana rakkisaa turreera. Kana boodee kun hin eeyyamamu jechuudha. Gorsa hin qabu. Namoonni jiru akkasii keessatti hirmaachaa turani. Namoonni karaa gabaabaadhaan badhaadhuuf horii buufachuuf asii achi tattaafatani. Yeroon kun yeroo uummataa akka ta'e hubatani. Haala seera qabuun nagaduu. Haala seera qabuun buufachuu. Horii
argachuun kun waan mootummaan baay'ee deeggaru waan jajjabeessudha. Garuu alseerummaa mootummaan gonkumaa hin obsu. Kun baay'ee faa ta'uu qaba. Tarkaanfii ciccimaadha kan mootummaan fudhachuuf qophaa'ee jiru. Kanaaf kanarraa ni darbe darbe amma dafanii sirraanii jiruu seera qabutti galuudha kan nama baasu. Gorsa hin qabuuf namoota dhagaaniif gorsa hin qabuus dafaa ni darbe darbe amma karaa seeraatti adeeminu seeraan haa hojjennu. Uummata kee wajjin yoo guddatte malee maal si godha? Uummata kee rakkina keessa gashaa horiirratti argattu siisifaa namni guddina tokko nyaatamu. Takka takkaa sammuun namaas nan garuu. Dhiyeessa irraa saamtee fudhattee akkamitti siisifaa? Kun horii sii ta'a hin ta'u. Kanaaf adabachuun gaarii dafanii sakkara isaatti garuu gaariidha. Mootummaan kana akkan obsine muummichi kallattii cimaadha kan ka'an. Kanarratti asfachuun hin jiru jechuun hin jiru jedhaniiru. Inni dhufe kunis immoo hundumaafuu waan faayidaa buusu ta'uu uummatee inni nagadus inni oomishus seeraan jiru isaa hojjetee seeraan buufatee seeraan horii argachuuf akka yaadu kanatti akka deebi'u gorsuun barbaada. Egaa ministeerri maallaqaa akka beektu dinagdee goroo warra gaggeessan keessaa tokko. Kanaaf jiruu kana jalqabaa kaasee baay'ee yeroo baay'ee fudhannee irratti hojjechaadha kan turre akka ministeera maallaqaatti. Milkaa'insi jiruu kana amma caasaan mootummaa jabaatettidha kan milkaa'u yookaan kan milkaa'u dhiisu. Kan ajaa'ibeennuuf qophii guddaadha kan godhamee jiru akka ministeera maallaqaatti. Tokkoffaa karaa fiskaal poolisii haalli nuun itti fiskaal poolisii gaggeessinu akka inni fooyya'iinsa dinagdee goroo kana deeggarutti akka ta'u hojjechaa jirra. Horiin dhufu kun sirriitti akkuma silla kaasne seektara oomishaa fi oomishummaa jirreetti akka inni ooluuf akka inni dhiyeessa gargaaruu danda'u gochuudhaaf qophaa'insa guddaa goonee jirra. Partners warroowwan nu gargaaranii warra development partners jennu wajjin deeggartoota misoomaa wajjin ol qunnamtii qabnu cimsuudhaan akka kana caalaas gargaarsi dhufuuf jiruu adda addaa hojjechuuf qophoofne jirra. Ministeerri maallaqaa riformii kun lafa qabatee Itoophiyaan boqonnaa isa aanutti akka ceetuuf karaasaa waan irraa eegamu hundumaa gochuudhaaf guutummaadhaan qophaa'ee jira.